ميرا كيسابي ميرا كيسابي ميرا كيسابي اوكي عبدو سي نم اشمي عبدو سي قلت مالي شو ورباد انا مو عبدو سي الى رقيفن عبدو سي اسلوفتي حبيبتي حبيبي مالي الى دبتتانان بوونا تنكاسينا سكران قاب الى رقيفن عبدو سي سكران قاب واني اتجدتو سيور افتكانا مالي نما تقوم مالي اندن داو سنجاني تيك توك ان كنا خادر امي يادا كيف دتت آسي يادا كيف ددو والا انتا اوكي داكي فان عبدو سي ون اني جوي لالا جو اني دي مجال لا سيقافتي ان دي بستاف تانان والا اذن دي بس امي يادا كيف دتت ما دبت دي بس اوكن نو عبدو سي كان بيكا ون اني دي موف اكو ماتا كان دوبا نواي دي مجال لا يادا ساقو فاكنتي عديمو baka ani namba yo ammo di majala la dubate na di vista ana wanje dumbe ka wallahi fata jeda ani thinking ka bor wallahi ani di sera dubbe ya sa munam ya dubbe sera mai sa jara la jara ke so kaya Abdu sai ganci Abdu sai malaka je dofa majo miski ma si gode garo rabbi je da to miski bari ne wallahi ran si fu da je dewa da sai ne bai wa dan ya to ni akai abshire kin na ko rabbi sai gararo wa mi ya darati abba mana gare sai akin nu je da mali Abdu sai ma si gode wallahi isa dum assalamu alaikum ya kin na alaikum salam jarta kira kawo bijin hayana wa ta guyan bare da bulta sala inda mai ne bare din ne guya guya da balan kon na dinde wace ne ta bawar kana da isin ne ko no wallahi er gasa kana fa mira ke ga le sai no de bar halalla lu yon sai ne ta gabbin aba malin jada jacce wole ta kabacu jira sai arge bayyana ta bare da bar kuma dufe mana jaran ta wujira sai ayo go ya go ya na kala bare dina da bala jiratti ana kofo ton ta ne onne na mota baye to mi da mo dai mai to da bar to ga do bacu da fa irga ti go ya arfa sha nan dan gadda ti no ma da bala ra bare din mu ge mu ti wallahi abe ta amma mu da ka ti sim ko bal ki su jinda tani la fa ga dani wallahi kenno bare din ke kon ga rabbi rabbi sirra tur si su na mo ni baye na ma da bala yo ki na ma umuri ne su go ya na bala de mo ni fokisa de mo ti garo hubatine no masitu diga jira rabbi sifa da balu kashti ko ani baye na masitu dinki sifa to na ma media kana ratarge otwati kara islam na no fidelle si marar fa to kenno ko bare do ko si jado kai sa to ko dogado bacho ne be ta be o ga to ko gala mata jiram ani fati akko mangara tiktok kana ko sai arge ya mutatti fonge mbare do ku iye sa jo ke e bol baronin ka ba de follow si terge wal follow wadi de misre namarar te ba ಹೋಗಿ ಅಬ್ದು ಸೇವಲ್ಲಾಯ್ ಅಲ್ಲಿ ಪೋಯಿ ಯೂ ಕನೆಕ್ಟ್ ಆಗಿ ನಿಜ ಪೋಯಿ ನಮ್ಮ ಕಡೆ ರಿಸ್ತೆ ಮಾಡ್ತೆ ಮಾಡ್ಜೆ ಪ್ರೀಮಿ ಬಿಯೋ ಮಾಡಿ ಸಾತಾವ ಮಾ ನೋ ಅಮ್ ದಂದೆ ಇಜಕೆ ಸಸಲಾಲು ಅಡ್ಡ ಬಂದೆ ಮರ ಎಂಗಡನ ಅರ್ಗಿತೆ ಮೇ ಇಜಕೆ ಸಸಲಾಲು ನಡ್ಡಬೆ ನಮ್ಮ ಜಾಲ್ಲ
ni oli gado fani amma moy sa jalatte jedani no jachun atinan jalatte anna si jalatte jedani male diri da shamara to ko sin jalatte de dubbachun chubun kam ka safuda akoro motti kenna abdu se sin jalatte te kadatte malu jere am yo wara patan safuda male abdu se del madira to ko jalatte chudanda namarar te kenna ko tuti yata te jeje do hone
waan safuu miti ana mana si jaallate ana gaafi si dhiyeessuu jira natti bareedde kan sin jedhu ana. Kanaafi ati tun hundinuu iyyuu nyaadhe otuu nyaadhe jechisee doonee hawwa hundu ati dhugaadha muuziin kun cayin ammallee muuzii bilcheeffamtee cidii keessa jirtu jechuun si yeroo kana hundu afaan amuummata jechuudha mucaa bareedduu kana otuu nyaadheedhe. Kan nyaachuu qofa immoo zimbiloo nama hin taane otuu hin taane muuzii akkanatti adabaan cidii keessatti urgooftee bilcheeffamte akka kennaa kana kan akka abdusee nama singilii nama jaartii hin qabne nama akkasii nyaachuu qaba malee. Namni jahamoo torba duraanii kaa godhatee bakka siin buute jirtiif duutee si hin baramne ammas lammaffaadhaaf kennaa nyaadha jechuun tun guguddaan irratti deeman nuti warra singiliin hin falmanne dhugaa dubbachuu. Ihee ni kasna ihee ni yamarsele jennee kutaa kana fakkaatu. Ammallee kan hin gadde ji'a saddeet dura mucaa tokko nuti caffarra. Yookiin immoo warra eeruma ilmoo lama sadi qabutu anaaf si akka nu waliin jaalanneef koomentii babarreessa. Bultii keenya ni kuuf namtuu kun dhagayin ana malee. Wallaahi nu fayyadu laala amma haasaan nama koomentiin baasii abdusseen siin ta'u hin dhagayin ati haasaan ana raba kooraas itti haasa'u kun akkam naaf ta'eera. Si ta'eemi si taanaan ta'e bultii jechuun kana si ta'uudha malee nama biraatiif waliin fuunu kan wal fuudhu kan wal jaallatu anaaf si. Malee warri koomentii gaafa nu wal fuunes mana keessa dhufanii nu wajjin hin jiraatan bara. Haasaan siin haasa'u jaalala siif kennu haasa'ani onnee irraa si jaalladhutu bultii keenya waliin nu jiraachisa malee. Girrigirriin namni lakkee abdusseen siin ta'u maaloo jedhu kun bultii keenya dhiiga waan ta'eef nam tokko hin dhagayin. Jaalala siif kennu yoo dhaggeeffatte amma laal sammuu kee keessatti haasaan abdusseen haa ta'ee. Dhuguma bultiidhaaf naaf ta'a nama nama jaalala naa kennuu Kanaafi ataasaa koomentiis ta'e inshaallah namni tokko dhugaa wal jaallata taanaan maatii yoo dhiisee bara fedhii walii bahee booda jaarsummaa ergate araaramaa bara. Lakkii hin araaramu mucaa keenya akkamitti fudhatee badeen yoo maatiin didanillee shari'aa qaadiitiin ni kaa wal godhatamee wal fuudhamee ka'ee booda tasgabbaa'anii intala isaanii teessan naqanu araaramu maatiinu. Haddi kana jaalallee hunda injifataadha. Warri koomentii abdusseen duuriyyeedhaa siin ta'u abdusseen akkana yoo siin jedhan. Dhufanii anaaf si jidduu geelanii adda nu baasuuf malee nama tokko hin dhagayin. Mina mayi taquma shim dhugaan siin jira bultii keenya diiguuf. Wallaahi kanaaf bultii keenya keessan galinaa maaloo kabajaan isin itti dhaammanna warri koomenti bultii keessan jiraadha. Mee anaaf kennaa jidduu galtanii maal argachuuf abdussee baasi siin ta'u. Jaalala nuti waliif qabnu eessatti beektu nuti walii galaa nuti walii naasa kan wal jaallachuu danda'us nuyi. Qonna dhiba barummanni maaliif naafaa maaloo hundi keessanu akkasin fireendii sadi afur miseenjeraan jana jantan ni beenaa isuma sana jabeeffadhaa waa'ee kiyyaaf kennaa keessa har'aan booda baha utu dhugaan isin hin jedha anamma miira keessa galeera an ergasii dhoksadheen jaallataa ture ammatti madhe kuno nama kuma tokko baga dhageessan kennaan kan nama tokko iyyuu ta'uu dandeessu. Leemaan nam attoonim yoollee anaa ta'u dhiifte akkasiin takka tasgabbooftee maal jette nama gaarii nama jaalala kennuuf nama ofii jaalatti itti heerumtu malee amma ka dirree dhugaa dubbachuuf hedduu laare koomentii jala taa'ee akkamitti namni tokko dirqiin ishii jedhii jaalladhu jedha nama ishiin hin jaallane tokko dirqiin jaallachiisuun akkamitti hin ta'u ati filannoo waggaa 18 dabartee jirta filannoo keetiin nama feete jaallachuu nama haasaan sassitti tolu. Nama yoo itti heerumte yoo ilmoo deesseef ilmoo babbareeda irraa dhalchuu hin danda'a jettu xiinxaltee itti heerumuu qabdaan. Malee ebeluun jaalladhu inni si jaallata ebeluu kana siin jennaan ati girrigirriidhaan nama hin jaalladhu ofii ilaali jaalladhu. Kanaaf kenna jaalala jechuun yoo bakka lammanii ta'e malee inni qofittiin waan si jaallatuuf akkasiin ishii naa jettuudhaaf feesbuukii fudhate yoo siin ishii jettee ani siin jaalladhe itti feesbuukii deebisa jechuun cubbuun. Gibira wayii kaffaltee yoo jaalala ishii jettamu dirqintiniidhaan hin ta'u kun yoo jaallatte
فيسبوكي كيف في دي بي سي دي سي فيسبوك على دبر كانوا جمري يتنك فكاري ما لا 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 كوني تكون ابا هرم ما جدا فيسبوكي سي دي بي سات مجال الاشي جدي جال اللي فد ان فد انت ما لي فيسبوكي سي دي بي سات اشي جدي ما لچون نمنم اللي جارتي دين غدنو تجاجا تور بدرون كاغوني بكبوتي صاحب بكم كنا غافني كاغو دته مو كم غدا مس وجان كون ركت يكسي ني بلتين سي اكنت ان تاو فينونت وجان بر يدون كون بكغاري تي سيرغو فين عبد الصبر دي هولان جل كبتولا نما جارتي اولا سيران كون فته فود اي سكجرتو نو ارغسي زي في دي مي جارتي يدتو كنا داب يول لي دو فدغو ما جارتي اولا دي فبنم تودا جارتي سي اولا كون سيجرا كنا اللي يولم مفترة كون كبادم إسي كان يسجي سينار كتكابا كنا كون توفي كون جا أكمت نار كتكابا كون والجي كون ما دوغارب بدوبتوف كنا جاردالا أتي فلاتو جالدو نمسي تاو سبيكا أما تي جيرو نتب بيتو كوتو دار درامي عبدالشي والاكا عبدالشي كوتو كيسا فلاتو سنجراني nama si tau si tu fe abdu sheko ya dembor ma kiye jala marame ko anunda ke da se wala de rena hoda te galu ren da male dirkin an rasa sa si tika be ko to ana fela du fin jade o kan ko si go tumbo aja le lanto o gan simo sana fe itiyadi akuma ne ganda ke sa ne so anda wali na so ne to mo reje rutti tasgaba abdu ne da rani to ana kala bo bo na ba chu ati kairo jira chuda boke ko fetti to kiya ta urabi to si abdina ko ta chi se male waram bal ka bawto kiya ta ta dasina jada kenna isa duguma male be namne sina wena jiro ko manama to kotti onde si hawa adama yoni le kiya si gore chuda be uksum billahi je chedu gan si mame baka gare ti si argum kad nama jallatte nama du gan si jallatte mi zanawi jallala du gawal jallattani kawali ta ta no si hawa male lakki ebelo si jallata ati jallata rame dirkina ti gafa fa met galte yoki wogga to ko jinjirata yoki wogga la malleto erga dai tenjirenya ke balle site bulti ti sente acci di ifte kate ammas ten shin ta te wa me ka ke sagalu ke fat jalalati sente bulti goda tatana tas gabbo te hanga duma ilmo ilmo ke akati argitu angari ramal jalalasa media kan ratti gu ya sadi afur walo isani media ra lubbu ko ani gabo wogga tokko wol isan sana sina won hakadu bacho ati baga goda akati yes nama jalalati nama sirrit jala la sifken nama si khabajo nama kasit herum te bulti kan ke jarate bulti zawjatan saliha sajadan san okay male jar summa le sha maranji dungal fatini jolletin ko wal jalatti waraje do yedungal chinat chamaran jar summa nergati wa jada li jar summa walitina ma fedu bulti taw dugan sima nama jeddu de me numere ene sinjallata bar isine sinjallati bar wal jallati jolati kun asan jeddu de ma medaf jallalim yaw o fi jallado tinama jallati akasi bare dokiya kol fe megete to ko kenno ko sakisti ene bonjo ze wana kana ina dara la ino barbadi sime dara musa le na wara butlo ani gata to liga do kaliyo kalila ina ina nan mi kenya kamera ka bace ta bar BBC may see face charra kan me yadan jide kan ratte wanje to qabate ro sobo sobe sitwa kese amma te namajala te tiyo herum te mo wanam si filate kenna e be lokala si jide je jodo kon jalalanta me de bi kan rakon qabo yana ko fata se na fakka dan gona sobo sobe yana liyo wor kita te mbaredo wallahi jalala ati yo jalatte e jar se kete se jalatte ki tawal jalat tamal dalil likki mi tiba jawi jalale likki ke sagala ni likki dan akala godo mali nan jalat to akala godo nan katti gal fada je ti yoni sun jal kam tawal dai no facebook mi ti otu in mana ati biya kabdu makasa ti defate in jalat to nan no ti dabarti ne mana ke defachu da fakati ka isa jalat to godo inshallah facebook gu ya sanja ti kuma dibana magalcho fude facebook ide bachu da fukan ko taw kabdi je chedon kun asgaddido madfar jara ma warab do wangadi da mala fajalati fi sal otuwani to gajrate kana ko fajo chusati la fajalat akan ni damun godan akametti damni facebook en dorte sena jala do da muja mare sel no ma sasro wa ambiya biyen jirefe facebook da muja dorte sena jala do la fajalati wangadi da mara ga to ko male da mudanda
ani gaafa dubbii kana dadhabee jiru keessan akka na ba'ee asiin immoo warri gurguddaanis dhagaani keenchani finna oduuficha odeessu kanasirratti ani wallaahi abdoote waan xiqqatu kanarratti nama baay'ee taaja osoo waan guddaa wayiitee rabbi hamaa nutti fidani edaa oromoon akkuma safarseetuma nama dhiisaa jedhe wallaahi ani. Kennaan akkamitti akkas jettee wayyoo dhugumoo kennaat akka jettee lan jedhee beekamu. Wallaayi feesbuuka afur mooshan maqaa kooti jijjiirratanii 1,060 1,010. Narri fadhi kiwwin jedhe warabbi kennaa dhuguma akkas jettee barreessite jedhe walitti nu araarsuu diddanii annan jaalladha malee feesbuukii barbaadee miti akkasii walitti nu araarsitan oofanii minaamin jettee battiin. Erga madiinaa qabdi jechuudha soofdee maqaa si balleessuuf akka jettee bari. Maqaana balleessuu wallaayi akkana godhani. Maalo warri feesbuukii irratti maqaa kennaatiin banattanii waan akkasii poostii gootanuu hamilee namaa eegaa maqaa nama hin balleessina of ta'a. Kennu. Mee waan feetu waan si hin jedhu waa tokko waan kana naa jedhi yookiin buma si godhu wayi natti mimmi amu asirratti xiqqaa tokkoon kan dasse midhashi nagar waan feetu tolu wayi si qara'u moo si faarsu moo maal si godhu mee. Naannu uummanni maatii jibba qoye abdu seetu mucaa bareedaa mucaa jimmaa bareedaa kanaati aalaa mala qabda yoo namni. Hamaa keessa jiraate. Kennaa maali beektaa? Kennaa koo meemee lakkooy. Araadaan tokko namni ciisiin yaa araadaa leenji nama na jibbu tokko namni akka koo araadaa ta'ee yookiin haasaasaa nama kofaltiisu danda'u tokko yoo na jibbe warabbi of hin ajjeese. Meemmoo warra na jibbu kana dhukkee korofaayilii jalaa laalii Oromoon warri dhugumaan haasaanillee wama hunda miizanaawwii ta'e kan na jibbu yoo jiraate of hin ajjeese. Miin sagatee ixaluun nyaal. Akkamitti? Bar sagateeniif araadaan tokko ani ko warra araadaa Oromoon qabdu nama diidama ture yeroo koronaa keessa namni 10 wayi du'e jara keessaa warri hafe isaati bal'aa araadaa Oromoon qabdu Abdusseen. Kanaaf araadaa hojii waddunyaan warra sagateen na jibban uumameemee warra Abdusseen jibbitan jedhiitti barreessaa jedhiin warra na jibbachuma pirofaayilii tokko ilaalime. Lameen ammas immoo dhugaan jedhame dhiirota baay'inaan kan na jibbu. Feesbuukii irratti illee waggaa baay'inaan of jajuuf miti. Shamarran tokko warri baay'ina jibbu hin jiru. Dhiironni immoo Abdusseen kun maaliif shamarran akkanatti isa jaallatti? Tarii shamarran hundinuu akkuma kana isa jaallatti nuti maal fuuna jechuudha. Yaa dhiirota keenya maaloo miira keessaa ba'a. Ana rabbiin jaalala shamarranii naa kenna. Na jaallatu dhugaa. Gin hunda fuuchuu danda'u. Yoo hin fuudhe tokkittiin nama akka kennaan fuudha. Sababa kanaaf miira keessa galtanii Abdusseen jibbinaa dhiironni. Dhugaan isin jira. Isatti immoo dhiirri araadaan nan jibbu bara. Dhiira sagatee Abdusseen akkamitti shamarran akkanatti wajjin akkana jaalatti jecha dhuuf na jibbu. Garuu dhugaa dubbachuuf warra na jibbu kun. An kolfee taphachuu shamarran illee bashannansi. Amma kennaan kun erga dhufee baay'ee kolfite miira keessaa baatee taphatte. Nama tokko gammachiisu bar doolaara meeqaan gammachiisuun hin danda'amu bar dhugaa siniima. Wayi ijoollee. Abshira dandeessee an jibba isa uubaa rabduuse amma waan irratti itti argan hin malee hin jibbu Oromoo wallaayi. Noonoo Oromoon na jibbuun jiru wallaayi. Oromoo ayi talaanya. Oromoon na jaallata. Wala Oromoon batalee ijoollee keenya warri Oromoo qulqulluunfaa baay'ee na jaallatu. Warri na jibbu kun ojarruu of beeku. Kanneen jedhu kanneen.
ወይኔ ሁሉ ተስጂባ ሁሉ ወላይ ጆል ጅማ ባይ እንዳል ባይዶ አማላ ነው ሊገለ ዱጋዱ በጅማ ከሳ ያኒ ግራ ለማ ከናት ግራ ማለት አንዲ ገርማ ብሉሴ በኩ ዩሮባ የጆል እንጂፋ ነው ሚለኝ እንዴ ሙሐቀ ኩባታ ኩቡብሊ ያኒ ወጥ ሲገዩ ማለት ገሮ አንዲ ገርፍ በርስ እንጃ ካዲው ካዲው ጀለቴ ነው ወይ አከነጎና ከና ካዲር ሴኑ በርባደ yoka der senu barbaade taratara nama tokko tokko male hingalche nama lama walirat yona min tokko amna galchu da fedaka ba tangali bo enta ida kefa denna ma wasa ibo male nam lila ma sirati sababa keti na kawol karakkaro carran kede ni fajara shi ajanda hu mali mo ajanda da ni pe yoka ajanda kana ti wallahi abdu se wan ma sabo to fanga jabaran na ni ko do fer wan ajanda kana ti fabu abu mata singeni ne mata so e sabar muja wallahi mali na to wan kana ra to be to hadir kana ra ate ana mo mo wai kana ra dubbe je jidin ta abas wallahi tinin jala da warri abdu se si jala na ajirta no chaman honne ko ke sa jira da hondi ke san yara da lejoch mashasha warra mo dingaluf maka namni mo dingale namni bilchate abdu se njib green warra si ci bilche su daf no te mo bira go bata jira jara ka si bilche si nenne yal basalu fitalu nyal njib bilchachu di den endu sin jala da wallahi kenna se mo me ka danna go da yero to ko ka danna na ma rabbi in aga me ani ya rabbi kenna kana kana abdu se go di da do ay go da gize to kundi ke san warra shamarani ya rabbi jode ti ko wal barabare di da ti do ay go da abdu se kan kenna ta o ka ba kenna kana abdu se to ka ba da do ay go da abdu se ko kuma ni do ay na go chuti de do ga do ba chuda kuma ni do ay go da ni nama to kiti ko fatura do wali fe sina gorwe da merkuri undi ke sanu gala to ma wore do ay goda jabta do ga rabbe jara ke nyam farfanna ka tan ni se bar farfanna farfanna wore jata yaro to ko nati to le jennan agge fatan to amma mo bakka khalas enta o mana man der gaje de ya ne baye te ka tan ni se bar annama man ta ko baye jalla to da farfanna afan romoti sanu amare famti enta o di serga ne rakon ka bukhala ta kamanti tirako ka bawante be di se abdu se farfanna mana man injadina nama e goma to ko ka battani do kan de mena on de kenya yo amanti mata kenya kamna amanta wali ka bajne wal jala ne wali injiracho kamna sin injada to gana se injata galato ma undu amanti mata ta wali jallate penten amanti ta jallata muslim na amanti ta jallata abdu se rabbi to ko sina god do ina god galato me no meri rabbi ne le fi fi jarti ke si den gallo no meri jarti ti ya facebook si de bi si atel gire na ke jira do no la chano jarti ke nya ka banya jira no jire nya mata ke nya warabbal ka e dam ko ko dum ma ko e ni sitide wore ke kenna ma mu je be ka na matti bilbilani ra na ma basu wallahi am bilbilani na gana jira ni himbeni ai wallahi to ko to ko bilo ka bona ma bilo ka bodi no ajaja sa ko manete da barse ka no mere ti mali fi urban mu cha jemma ti na magari da na ga de tan gorso ko no mere kenna kan na boda jarti ti je yo rabbi je do man ni do ay no goda te jira facebook isi de be sif jarti wali ka ba jo ngari anes jarti ke si ti je sa de doro ne ka goda te si fi timbu o ate si sija be fat wanis kenna je be fat de wali fa je ne jiranna kanu mo wanti si da mo kanafu mutu wali kesa gadu ifne jarti wali yo wali kabaji ne gari da jeke don da barsa fi galato mi no meri na dage setta de yar mal je to mata yada ko kanaroti ko mi kabdo no wallahi ko mi meti bar yada o bolo ma jarti o fira lo luti ko ati kesa se gafa chu le waya asirati yon se gafa den tene amma gafa sin kan keta te facebook sina to si kenna et sitti kenna jede no meri ne facebook sa dara wanti te barbaddu mal to jira anama facebook ko sa abdu se sarbe ajado maka kan keti se jijire si kenna yo der kan follow gudda barbad facebook sa dara wanti te barbaddu jira adam boda ka facebook sa dara fatte fuddu maka keti jijire do to nin fe afuda to haram boda de ma facebook sa nan kasen amma sada keta ne facebook ke hara sana share sai gode sai gundi sa facebook isa na dis yo dugu majarti ti yata te kana boda dimma facebook isa na cofna so marat wallahi cofo kam wato ko si follows te mu me na monne a cirat si barbada no kono asida kan ne follow sa hara sai goda no yira session hiyo tin jammer jirenya kenya te fe na banna dis shi na je de bare do
jireenya keenya hin jeeqinga sababa feesbuukii sana annan inaafa waan ta'eef inaafa no ergaa tokko hin dabarsaafi afootulillaa sii jennee jirra nuti bultii keenya jalqabnee jirra kana booda dhimma feesbuukii waa'ee keenyaatti hin seenini yoo barbaadde maqaa kan keetti jijjiirradhu fudhadhu afootulillaa paaswoord intini lakkoofsa kan keetti galfadhu an feesbuukii kan biraa nan banaaf kan 100 qabu jaartii tiyyaaf irraa naa bu'a. Namni tokko ajandaa kanaan kana booda waa'ee kennaa dubbachuu keessan hin fedhu isiin jireenya mataa isiina wajjin jalqabdee jirti. Oromoo baga gammaddan. Baga gammaddan hundi keessanoo feesbuukii feesbuukii ittiin ajandaan godhina. Jaartiin tiyya kana booda akkasiin nama tokko amanatu hin fedhu. Amma dhaqeen pirofaayilii irra godhadha feesbuukii irraa sii bahee. Feesbuukii kiyya irra kennaa godhadha. Tiiktookii kiyya jala sentiniin godhadha. Dirqama feesbuukii si waan asiisuu danda'u jaalala kennee fi akkasiin isa malee nama biraan jaallanne gochuudhaan imale feesbuukii fuudhee an feesbuukii siirkaa fuudheef na